Hayyamne shaataa deebisee atan. Laa wallaahi ani bakka isin jirtanitti taa'eetuma maasha Allah jedha malee amma isin afoon dhaabadhu. Wallaahi Mee seenaan dhuftee. isinummaan qabaalee. Ulfaadha rabbi isin haa kabaju. Shee Jamaal dalagaaf dadhabani. Shee Jamaal Abu Muwaaz yoo jiraattan lakkoofsa takka takka naa barreessaa dhiifama waliin. Invite ergee fi qeebaluu fi dideen si'a. Ayee baarakallah fiik. Seenaa amma mee banadhu yaa banachuu yaali. Sheek na dide jira tokkokkiin maal akka ta'e hin beeku. Jira sagaleen koo. Sagaleen hin jira viidiyoo yoo dide malee. Nasriin si bira haa dhufu bakka akkasiif siifoo shaataa deebifnaanu. Akkumatti baqa akkumatti waan isin jettan jedha ayyee rakkoo hin qabu. Bani bani. Miitingir Nasri miutii irra jirta. Nasri irra jirta. Nasri Muitii irra jirta miutii irra Nasri. jirta. Seenaa namni si bira jiru tiktokii ka qabu hin jiru. Ah? Ijoolleen si bira jiran tiktokii namni qabu hin jiru. Jiru. Maarree tiktokii isaaniitiin haa seenanii rakkoon qabu viidiyoodhaan seensa. Ayyee. Ka isaaniitiin kootuutiin koomentii jala lakkoofsa tokko tokko barreessa. Os harkisna. Bakkuma tokkotti haa qabatanii waluma Kamesii irratti. kana wayya beektanii osoo haarawallee osoo haarawallee banattee kamesii kana wayya silaa beektanii. Laa ka isii Daataa Mee kabiraa telefoon harkaa qabdaa siifoo kabiraa yoo qabaatte amma kana bani. Yoo telefoon harkaa ishee qabaatte. dhadhaa. Isaati mana kiyyatti kottaa baqa mana kiyya bana. Okay. Mucayyoo qabsiisaa achi deebina. Kalas inshallah ayyee bareeda. Bakka kan kee bani. Kan kee bani ati. Tole siifoo waan an jedhu nafaana jedhi harka akkana qabadhuuti. Harka kee ka mirgaa akkana qabadhu. Bismillah. Ashhadu أشهد Allah ilaha أن لا إله illa Allah إلا الله wa ashhadu وأشهد anna Muhammadan أن محمدا Rasulullah رسول الله wa anna Isa وأن عيسى Abdullahi عبد الله wa rasuluhu. ورسوله. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Haqaan gabbaramaan Haqaan gabbaramaan Rabbi malee Rabbi malee kan biroo akka hin jirre kan biroon akka hin jirre ragaa baya. ragaa baya. Muhammad ergamaa Rabbii ta'uu Muhammad ergamaa Rabbii ta'uu gabricha Rabbii ta'uu garbicha Rabbii ta'uu ragaa baya. ragaa baya. Iisaa yookaan Yesuus Kiristoos Iisaa yookiin Yesuus Kiristoos gabricha Rabbii ta'uu garbicha Rabbii ta'uu ergamaa Rabbii ta'uu ergamaa Rabbii ta'uu ragaa baya. ragaa baya. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Maasha Allah. akbar. Mabruuk mabruuk. Allahu akbar. Siifoo baga gammadde. Baga Rabbiin gara amantaa kan kee kan irratti dhalattee Rabbiin si deebise. Maasha Allah. Amiin. Maasha Allah. Maqaan jaalattoo jira siifoo. Isin naa baasa akka isin naa feetaniif naa baastan fedhii qaba waan ta'eef kan jaallattan. Allahu akbar. Allahu akbar. Abu Yahya. Haliima jedhaani, Haliima. Allahu akbar. Haliima jedhaaran maal jetta? Taaf ni jaaladha. Fudhadheera. Obsituu jechuun maqaa bareedaadha. Haliimaan. Taasgabbooftuu Maasha waan taate, taasgabbooftuu Haliima. waan, taasgabbooftuu waan taateef, maashaallah. Waan dhugaa Haliima. Oyyee. Haliima, eessa jiraatan? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan jira. Maasha Allah, maasha Allah. Bakka laallee ustaaza Maasha suman nama. Allah. Ana birallee qeerroo hedduu jira amma. Kaata kaata ijoolleen asii ija rabba babaasee jara keessaa laalee goseera imaana qabu wayii tokkicha naa kenna. Hin jiru. Ta'anii kan fudhatan hin jiru deemaa jedhiin. Maasha Allah. Allahu akbar. Obboleeyyan kee Nasri. Namni 1600 kun obboleettii teessan ta gara islaamummaa dhufte follow illee godhaa. Jazaakumullahu khairan. Asumaan Sumayyaa follow godhiiti. Sumayyaan akkaataa salaataa eega Dubaay jiraatte lakkoofsa ergii fi si barsiiftee fajri maadhaa irraa akka salaattu isiin akkaataa ittiin salaattu sitti himti. Isii bakka buufanne sirraa insha Allah. Nasriin illee jira waan hafteen. Jazaakumullahu khairan. Jara follow godhi, hundi keessanuu follow godhallee. Baarakallahu fiikum, obboleettii teessanii ufi qabaa dhaamsa bakkoo tokkotti mana seenaatitti dhaamnaa gara mana seenaa beenaa hundi keessanuu seenaan mana banteetti achi dhaabna. Hayyee, bal'ee mana. Namni 1600 kun akkasumaan osoo gara biraan gorre gara mana isii achaa yaanu. Maaliif jennaan, mucayyoo tana wanni dubbii isii adda godhuu barbaanne, mucayyoo akka namummaanis qabsoo Oromootiin illee sabummaan illee biyyummaan illee ijoolleen tunneen ijoollee shoora jajjabaa taphatteetu adda shaadaa deebi'aara. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Mabruuk, alfa mabruuk. Ramadaanni qilleensa jabaan dhufe, kanaaf hundi keenya gara isaa yaanu kaa'amu. Yaa wallaahi ustaaz, mucayyoon seenaan tun beeytanii gizee ummata keenya Wallaggaa keessattuu ummanni sun haala malee miidhame, namoota nu waliin ta'anii ummata keenya akka gargaaru godhaa turan keessaa nama tokko adda durummaadhaani. Waggaa 2 sadii social turretti nu waliin turte. Ammallee biyya Dubaay kanatti ammoo hawaasummaa bakka qeerroo fi qarree itti wal geennu kanarratti nu wajjin nama argamaa turteedha. Hawaasummaallee nu waliin qabdi. Innaa akka Rabbiin bultii gaarii, jireenya gaarii, ijaarsa gaarii illee isii ijaaru du'aa'ii illee booda irratti gadi qabdanii nu gootanii fi Insha Allah. Akkasi bakka achitti walaa geennu. Siifoo, baga gammaddee. Obboleettii keenya Siifoo yookiin karaa ofii jaalatte kanatti si fidee hedduu si gammannee jirra. Baatii kabajamtuu ji'a Ramadaanaa yeroo bareedaa kana keessa mana kabajamaa, mana ustaaza keenya haalaan jaalannuuf kabajjinuu Ustaaz Riyaadii harkatti shaadaa qabatuu keetiif hedduu si gammanne. Baga gammadde, obboleettii tiyya qaalii. Amiin, baga gammanne walumaan keessan naaf galatoomna. Jazakallah khair. Haliima, jabaadhu ka, Haliimaa tiyya, jabaadhu. Maqaa kiyyallee hin dagatini. Maqaa kiyya Haliimaa kan jedhee si baafadhe kana sirriitti hin dagatini, jabaadhu. Inshaallah diinillee sirriitti baradhu. Taasgabbooftuu namaatii, nama akkaan gaariidha. Nama namni hin beeksisa. Maashaallah, tabaarakallaa. Akkanumaan Rabbiin nama fiixa ba'u Rabbi si haa taasisu. Akkaataa itti salaatu, akkaataa itti soomtu, akkaataa itti gartee wanta jettu inshaallah achuma warra Dubaayii baay'ee qabnaa kunoo Nasrii fa'a isaan irraa galgaluma kanarraa akkaataa itti diin kee itti seentu sirri irraa baradhu inshaallah. Jazaakumullah khairan. Sumayyaan follow walii godhaa. Asumaan Rabbiin umurii isin haa dheeressu, hunda keessanii. Obboleeyyan kiyya, asumaan yaadachiisa, warri dorgommii quraanaa hadha eeggataattani Rabbi si haa jaalatu. Dorgommiin quraanaa sagantaalee lamaaf sadii ta waa'ee ustaaza keenya shee Muhammad Naasirii qabateeti faja'aa lubbuu namaa tabayaattu dhiifnee quraanaan dorgomnu jennee dhaabne gargaarsan irra turree achiillee kaanee tunillee nu afoo baate. Kanaaf Edanuma mari'annee yoo borullee ta'e isin beeksifnaa dhiifama guddaa nurraa ta'a dorgomtoonni illee ustaazni keenya imaamonnaa fi illee boqonnaa nuuf fudhaadha isiniin jenna. Jazaakumullahu khairan baarakallahu fiikum. Ustaaza Sumayyaa mee maal jettan isin? Ustaz, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wayye. Sibuti mashallah Rabbiin baga karaa haqaa karaa irratti dhalatte irratti baga Rabbiin si deeffate jabaadhu. Ustaaza wannan jedhu wayitiin qaba inshallah komantii wayillee as jalatti argeen ture. Ijoolleedhuma reefu amantaatti dhufan dhugaa dubbachuuf ustaazonni baay'ee shaada qabsiisanii. Ustaaz Farhaan hin dhala namoonni kun akkuma beekamu waraa ijoollee tana itti dhimmamaan jiranii shaadaadhumatti qabsiisanii raawwatanidha jechuudha kan isaan gaggatanii. Isaan hin babbadiniidhaaf jecha jechuudha baabatti mee ani ijoollee tana walitti qabaa jira. Garuu dammoo ijoolleen duraan islaamummaa keessa turre dhuftee maaf nu galmeessine yaani nuun maaliif nu galmeessuu diddeedanii garee kinoo ani taayisan keessatti achi keessatti wantoota adda addaa fi as jalatti illee waa barreessaa jiranii jechuudha. Jalqaba irratti inni jiru keessatti ijoollee mala islaamummaatti dhufan qofa takkaffaa kanan galmeessaa jiru. Ka barataa jiranillee sa'aatii kanatti isaanidha. Maaliif markasoonni hunduu cufame natti fakkaata ramadaana ilaalchisee ta'u. Yaa ta'uti malee dammoo anaa miti isintu na galmeessuu qabaayyuu malee ani isin galmeessuu hin qabu. Ani barattuudha. Barumsa kan koo irratti mashguula ta'a. Garuu dirqama wani nurra jiru keessatti social media irra baanee yoo namni takka shaadaa qabatu nama 1000 nama 2000 3000tu daawwata haqiiqa dubbachuuf. Wallaahi achi keessaa namni takkittiin galeetoo quraana ittiin barattu ni qabda yookaan dammootiin uffata ittiin salaattu ni qabda. Namni sun haarawa waan ta'eef jechuudha. Bakka itti barattu ni qabda salaataa jirta jedhanii namni takka ijoollee tana gaafatee hin beeku. Ji'a 8 guutuu rakaa meeqa akka salaatan ijoollee hin beekne jira jechuudha. Sanirratti dammoo nuti yoo ijoollee san galmeessine isaan maaliif addatti footanii maaliif nuuni nu galmeessine jedhanii kanarra balleen daddarbatanii jiranii jechuudha. Sumayyaa barsiisa keessatti waa hedduu nama qunnama waan akkanaa obsumaan bira tarani abshir hin dhufa kun. Jazakumullah khair. Barakallahu fiikum. Acha yaanu mucayyoon nu eegaatti gara isaa yaanu hundi keessanuu gara mana seenaa sanyii jaalmarroo koottaa barakallahu fiikum. Achi walaageen dhiifama olii gadi isin oofne dhiifama guddaa rakkina teeknikaati jee warri waa odeessu. Gaye. إذا جاء أحدكم الموت لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون جee beellamni du'aa si dhufee jennaan sa'a takka duubatti jalaa butu sa'a takka fuulduratti hin butu. Yaa nama haqa namaa nyaataattu yaa nama zulmii irra ooltee bulaattu. Nama foon namaatiin oolaa nama dhiiga namaa dhugaa oolaat. Nama maqaa islaamaa balleessaa oolaat. Ka rasuulli rabbii من ستر مسلما عيبة من عيوب الدنيا ستره الله في الدنيا والآخرة. Nama islaama tokko eybii isaa nawrii isaa isaa sattare duniyaatti illee akiratti illee rabbi si sattara jedhan. Ati kahoo waluma gadi jissaa oolaattu akkamitti jirraree. Kana jazakumullahu khairan ammaan jamaan illee dhufee kallattimaan gara shaadaa deebine dhaamsa qabnullee booda isinii dhaama. Kun akka islaamaatitti walii galaan dhaamsi isinii dhaamaa. Ijoollee teenya gara islaamummaa kaleessa dhufte nama saddeetaa taas jala jirtu. Taadha dhufaattu tanniin illee isin maraanuu welcome isiniin jedhe. Gammachuun addaayyuu faadhaatiin fayyadamu. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fiikum. Harka mirgaa akkanatti ol qabe yaala. Jajjabeessaan maashaallah Walmul'isi tabaarakallah akkanatti. Isiniin jedha rabbi irraa Waan an jedhu jaalatu. lafaanatti jettaa insha Allah. Bismillah. أشهد أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد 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 أن محمدا أن محمد عيسى yookaa Yesuus Kiristoos Isaa yookiin Yesuus Kiristoos ergamaa Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti, gabricha Rabbiiti. Garbicha Rabbiiti. Jannanni dhuga. Jannatni dhugaa. Azaabni Rabbiillee dhuga. Azaabni Rabbiillee dhugaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Masha akbar. Allah. Allahu akbar. Masha Allah. Allah Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Subhanallah, wallahi Rabbi rabbaa fedhe qajeelcha. Masha Allah, Allahu tabarakallah. akbar. Ustaz Abu Masha Yahya Allah, teessan nama tabarakallah. teessan maa cufattan kaameraan cufina. Allahu akbar. Masha Allah, Allahu Masha Allah, akbar. tabarakallah. لا Sheekonni سجود الشكر بوك كأني أنا. Allahu Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين. Allahu akbar. الله أكبر، الله أكبر، الحمد الله لله. أكبر. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. الله أكبر. Allahu akbar. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Allahu akbar. ما أجمل هذا اليوم. الله أكبر، الله أكبر. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. الله أكبر. ربي قدته قلت إجابيني كيساتي قدني كيساتي إيه ربي سبحانه وتعالى dandeettii ofiitiin, quwwaa ofiitiin, jabeenya ofiitiin, abbaa ofii jaalatu di faaya olii ka addunyaa kanarratti faayini isatti gartee dhiyaatu hin jirre islaamummaa Rabbi isinii kenne. Baga gammaddan, baga Rabbi isin gammachiise, baga Rabbiin ofitti eegasanii immoo diin ofiititti gara diin ofiititti isin deebise. Rabbiin qaraayyuu nu hunda kennaayyuu. Wallaahu yad'uu ilaa daari salaam. Rabbiin gara ganda nagayaatti nu waama nu hunda kenna. Waamicha san keessa ammoo Rabbiin wayahdii man yashaa, abbaa ofii fedhe gartee qajeelcha jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala, ilaa siraatin mustaqiim, kara karaa gad dhaabataa, karaa diriiraa, isfaalti ka shakkiin qabne, ka gartee egasii immoo subhaanahu wa ta'ala isa keessa wanni gartee egasii immoo shakkiin takka hin jirre, karaa san irratti isaan qajeelcha jedhe. Obboleettii tiyya tareefiitiif tanallee takalee galgalaallee hunda keessanuu baga Rabbiin hidaayaa kana isinii fedhe. Irra gadi Rabbi isin haa dhaabu. Rabbiin diin kana isinii kenne. Ammallee dabalataan waan diin kana keessa jiru nama baratu Rabbi isin haa taasisu. As keessa seentanii Amiin. taa'inaa, diin baradhaa, diin dhiyaadhaa, bakka diin baratamu seenaati. Seenaa diinaa, akkaataa diin eegasan immoo tuyyuu itti dhufe, akkaataa diin gartee eegas immoo yoo baratan gartee eegas immoo wallaala irraa bayan achi keessatti baratuu dandeettan. Rabbi isin haa barsiisu, barakaa Rabbi isin haa godhu, muraada keessa Rabbi haa gayu. Isin mara warra as jala jirtan adda addaan, wallaahi Rabbi waan ofii jaalatu isin haa kennu. Maa jala kana bicha amiin jedha. Kadiin kana keessa jira Amiin. jedhee ifatee rafu baay'ee jira bara yoo tana. Kayoo tana gartee salaanni akka itti salaatamu hin beekne. Kayoo tana attahiyaanni akka itti attahiyaanni jedhamu hin beekne baay'ee jira. Ready, Isin mara ready. jala kana. Salaamu Isin alaikum mara jamaat gartee alkhair. isin immoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala diin kana Rabbi isinii haa kennu. Isin mara Waalaikum Rabbi salaam diin kana haa kennu. warahmatullah. Badhaasa diinaa kana isin mara Rabbi haa kennu. Isin mara Rabbi haa gammachiisu. Warra asii gartee ganiimaa guddoon galu Rabbi isin haa godhu. Warra asii ganiimaa guddoon galu, boojuu guddoon galu isin mara Rabbi haa taasisu. Nama simatee asii galuu miti. Nama gartee egasii shahaadaa qabsiisee asii galuu miti. Ganiimaa guddoon Rabbi isin haa galchu. Guyyaa gaafsanin milkoofne gartee kajettan Rabbi isin haa godhu. Isin mara milkii duniyaa akhiraa walitti Rabbi isinii haa qabu. Waan ofii jaalatu Rabbi isinii haa kennu. Diinaa ofii jaalatu, ziqaa ofii jaalatu, waan ofii hin jaaladha jedhe Rabbi isinii haa kennu. Rabbanaa aatinaa fi duniyaa hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheeka keenya dura dubbadhee, Sheek Riyaad immoo hin dhaqqabne. Rabbiin gartee si fidee achitti rizqii sitti haban. Diin kana kaddamte, wallaahi ulamaa waliin teette, wallaahi bakka ofii olin laalan Rabbi si haa kaayu. Bakka san Rabbi si haa kaayu. Akkuma ofii olin si laallu kana, wallaahi ka ofii olin laalan Rabbi si haa godhu. Usmaanii kiyya Rabbi si haa barakachiisu. Seenaa tiyya, Amiin. seenaa atuu qaraa maqammaan keetuu seenaadha. Seenaa kanarraa hin jijjiiratini. Nama kana achitti seenaa gugurdaa dalagu Rabbi si haa taasisu. Nama seenaa gugurdaa diin kana keessatti dalagaa akka Sumayyaa kenne Rabbi si haa kennu. Dalagaa akka Sumayyaa kenne, dalagaa akka gartee egasii immoo tuyyuu Kadiijaa kenne, dalagaa warra gartee egasii dubartii tana duraatii kenne Rabbi si haa kennu. Sumayyaa teenna Amiin. tanallee kan dhuftee nama hundaaf gartee egasii immoo daa'ii taatee ijoollee keenya kana walitti qabuudhaaf ganama galgala ifaajju, wallaahi Rabbiin isii akhira isii Rabbi nu haa tolchu. Akhira isii Rabbi nu haa tolchu. Rabbiin dalagaa isii kana irraa nu haa jaalatu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Sheeka kiyya na ما شاء الله، الله اكبر، الله أكبر. زمان كيساتك ذوات افنان، سترة يعني مستورة من الحرام. Maal maqaan kiyyaan ta'u sheek? Kama ofii Seenaan jaalladhu. illee taara hin jiru. Nama takka rakkoo Itti takka. Moduu dabalattee naa bareeda. Sitraa yookaan afnaan maqaa lamaan kana waan keessaa si kenneef. Ustaaza, dhiifama, dubbii addaan isin hin kutu. Nama shaadaa qabatu jira jala kana nan bu'a. Seenaa, ati moo kara Laa keessatti na ustaan dubbatee nambarii hafuudha. si nama. Ati taa'e, ustaan Ayya dubbatee anatu hafuudha. bu'aati. Ana bu'aa Usmaan obboleetti jidduu deemaa seenaa. Usmaan hin Laa, ustaaza ta'uu isaan nama guddoodha. Anumatu bu'aa. Seenaa Abshir kara abshir keessatti na abshir dubbise ishii bakka barnootaas galcha. Abshir, birma taa'i, ati asuma taa'i, hin bu'ini summa. Hin bu'in ati, hin bu'a, anatu bu'aati. Seenaa gaa wallaahi waa hedduu dura haasofnee turre beekta. Alhamdulillahi, rabbiin baga guyyaa kanaan si gahee osoo lubbuun jirtu rabbiin amantii kan kee ka gaafa ganama garaa haadha tantee guutu qabattee buute sanitti baga rabbi si deebise. Ta biraa atatarraa obboleettii teenna ta gara hundaati, obboleettii teenna ta Oromooti, obboleettii teenna ta Islaamaati. Rakkoo sitti jiru cufaan si wajji jirra. Rabbiin gadi dhaabbannaa siif haa kennu, istiqaamaa siif haa kennu diin kana keessatti. Diinii kana rabbiin abbaa jaalatu qofaa kenna. Abbaa jaalatu yoo siin jedhu rabbiin si Seera jaalatee shaadaalee. rabbii kennee jira. Rabbii si jaalatee Seera diin kana shaadaalee. sii kenne. Diin kana na argaa miti diinitti Keessummaa namni kadhu. keessummaa Mubee kenna, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Abu Yahya asmai keessummaa dhufe. Carraa kiyya isaa kenne kun ustaaza kiyyaan inni haa dubbatu, mubeen haa dubbatu. Seenaa, مبروك مبروك، baga gammadde. Ameen ameen, mubee kiyya baga Seenaa waliin. iftuu ka jettu galche ishii. Deebi'een seenaan ishee yoo geessite. Anin bu'aa kun ani Iftuu bu'ee. ni qabu gattee. Seenaa ta'e kaani Allahu si akbar. bilbilaa si jajjabeessinaa Abu si Yahya wajji jirra. keessummaa guddaa dhufe adda godhoo. Allahu Tukur inni daamatu. Mubee, mubee. Anaa dhufu, anaa dhufu. Maalaaf tukur manaa tukur. Jirta leenca kiyya, jirta? Jira, alhamdulillah, akkam jirtu, nagaadha? Nasriin maa dhokattaree? Anaa jiraata. Anaa Abbaa jiraata miskiina. bibiki. Seenaa taan guddoo suutumaan inshaallah si dhaamnaa si cinaa jirra yeroo. Isliminaa, isliminaan jechi jedhu kun maali? Namatu nama moo isii ilaaluu isin barbaachisa. Tana keessatti wanni ani isinii dhaamu, namni ni dogongora. Abbaa keenya abbaa keenya nabiyyana Aadam alayhi salaam isatu dogongore, akkasuma walaa sheekii walaa maali, kullu naas yakta. Isin laaluu qabdan, wanni isin daliila godhachuu qabdanillee islaamummaa fi islaamummaa qofa malee nama fakkeenya hin godhatina. Islaamummaan salphaan naaf taate, anaaf islaamummaan maalidha jettu laalu. Qabdu maalidha jettanii pointii islaamummaan isinii qabdu keessattuu laalu. Miidhaamu isa kana warroota obbolaatii fi olmaa gurguddatu as keessa jira. Haasofni baay'ee anarraa hin tolu. Isanaaf isaaniifan achi dabarsaa. Amanaa guddoon isinitti himu, dhufuu qofaa miti. Waan dhufteef illee alaamaa dhufteef beeku. Alaamaa dhufteef hadhuma kana islaamummaa yeroo baay'ee namni tokkotti anatti fakkaate zawwi itti seeneetuma shaw noo እንደዛ አይደለም። Amantaa jaalatamtuu fi kabajamtuu rabbiin sab'a samaawaat gubbaa ورضيت لكم الإسلام دينا jedhee dubbate. Kabajamtuu islaamummaan ta Umar ibnu Khaxaabii fi رضي الله عنه ويرضى Bilaal ibnu Rawaahaa wal qixxeessite. Wal qixxummaa ilma namaa keessatti. Islaamummaan ta dubartii akka hin qabne, islaamummaan ta namni gizaatii yookiin bulchiinsa nurratti fedhatee nu bulchuu hin taane hurraa nama hunda qixa goote. Kanaafuu islaamummaan isii tana waan taateef isii laaluu isin barbaachisu, ana laaluun barbaachisu, shekriyaat laaluun barbaachisu, walaakin nama tarbiyaa gaarii qabu laallatuun osuma jiru namni inni dogongora. Namoota islaamotaa ta'ee maqaan Abdul Jabbaar hatullee hedduutu jira. Islaamni akkasii mijachuun barbaachisu.